Akka dhaloonni isaan tuffatu, akka dhaloonni wayittuu isaan hin herreegne godha. Amma iimaana isaati, amma rahmatummaan keessa jirtu, amma iimaanni keessa jirtu, amma namummaan keessa jirtu malee biyya namichi mashafa kabajamaa kana Qur'aana kana qoma isaa irraa qara'u achiin sitti dhufaa jedhe. Beekumsi kan ittiin of dhaadanii miti, beekumsi kan Rabbiiti. Man araada an yaqra'a al-Qur'aana raxban kamaa nazal falyaqra' ka Abdallah ibn Mas'ud. Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim. Kabajamtoota daawwattoota keenya. Gola seenaa keessa deemnee seenaa dhaloota seenaan isaanii hin cabne hin banne dhaloota keessaa siidaa qaban isiniin ga'uuf jirra. Har'a nama tokko isiniif qabannee dhufne. Namni kuni nama taarika addaa qabu. Nama min raa'il ghanam asbah ila khidmati sayyidil khalqi wal umam. Tiksee ture. Nama hawaasummaa keessatti qooda hin qabne, nama murtii keessatti qooda hin qabne, waa takka waan biyyi itti jirtu quba hin qabu. Hojiin isaa ganama re'ee isaa fudhatee ba'uu, galgala qabatee manatti deebisuudha. Waan biyyi keessatti ooltu, waan biyyi murteessitu, waan biyyi dubbattu, waan biyyi raabsitu waan quba hin qabu ture. Imalli jiruu isaa, imalli seenaa haarawa, imalli dhaloota isaa jechuu dandeenyu dhaloota isaa haarawa akka itti eegale yoo himu, yaquul, Fi yawmin min al-ayyaam tawajjaha ilayya rajulaani jedha. Guyyaa tokko bakka an tiksee jirutti namoonni lama namoonni ga'eessi jajjaboon bareedoon lama fuula natti deebi'anii jedha. Garuu dadhabbiita irraa mul'ata. Beela qabani, dheebuu qaban. Natti dhufanii ihlib lanaa shaatan jedhanii jedha. Re'ee tiksitu kana keessaa mee kan ilmannu wa'ii nutti kenni jedhan. Faqultu ana mu'taman ana sayyida kootu natti kennee amanameetiin tiksaa jira jedhe. Namni kun gaafa kana islaamaa miti. Amaanaan muslima qofa ta'aniif hin eegamtu. Amaanaa eeguun namummaadha, insaaniyyummaadha. Guyyaa san Isaan keessaa tokko natti as ba'ee re'ee takkaa hin dhalle natti agarsiisi jennaan itti agarsiise. Fabada'a yahlib wa yaquul bismillaah maqaa Rabbiitiin gurruu isii qabee ilmuu eegale. Yeroo inni elmu suuta aannan keessaa dhufee erga dhuganii jedhanii anaallee naa kennanii jedhe. Guyyaa sanarraa qabee seenaan isaa jajjiirame. Namni kun isaan lammaan kun dargaggeessi ga'eessi lammaan kuni Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam wa Abu Bakr sayyida khalqii sayyida irra caalaa nama dacheen kun baatte ergamaa Rabbiitii fi sayyidu naasi ba'da al-anbiyaa caalaa nama dacheen kun erga anbiyaatii baatte Abu Bakri. Namni isaan itti dhufan kun ammoo huwa rajulun miskiinun daciif nama miskiina ture nama daciifa ture nama waa tokko hin qabne. Inni kun Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu faqiihul umma Abdallah ibn Mas'ud gaafa sana tikseerraa tiksee re'eerraa gara sayyida khalqi kaddamuutti gara aalama islaamii ummata addunyaa kaddamuutti Rabbi isa baase. Guyyaa sanarraa qabee laadama Rasuulallaahi sallallaahu alayhi wa sallam ergamaa Rabbii qabate fi hallihi wa tarhaalihi gaafa inni mana jiruuf gaafa inni ala deemullee gaafa ergamaan Rabbii manaa ba'an isatu kophee kennaafi gaafa isaan seenanu isatu kophee irraa baasa ulee isaanii isatu isaa kenna shittoof siwaaka isaanii isatu isaaf kenna isatu ergamaa Rabbiitiif kenna ture. فأصبح من أفقه وعلماء الصحابة sahaabota gurguddoo culamaa beektota hayyoota sahaabaa gurguddoo ta'e booda sanaa. والدليل على ذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستمع منه القرآن. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam osoo lafa kanarra jiranii, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gaafa isa amanatu, malaayikaa amanatutti risaalaa isatti ergate. Malaayikaan amanamaan sun illee fidee ergamaa Rabbiitiin ga'e. Ergamaan Rabbii immoo sallallahu alayhi wasallam Abdullahi ibn Mas'uudin irratti amanatan. فقال: من أراد أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأ كعبد الله بن مسعود. Namni Qur'aana qara'uu barbaade, Qur'aana akka Rabbi biraa dhufeen, Qur'aana imaana namaa dabalu, Qur'aana qalbii nama sochoosu, Qur'aana gorsa irraa fudhatan, Qur'aana lazzaa qabu namni qara'uu barbaaddan, akka Abdullahi bin Mas'uuditti qaraa jedhanii ragaa isaa ba'anii saartifikeetii isaa kennan jechuu afaan zamanaa kanaan. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam Qur'aana kabajamaa irratti Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sahaabticha guddaa sahaabonni dura aansan, Umar radiyallahu anhu, sahaabota gurguddoodha. Umar nama ergama Rabbii biratti bakka qabu, nama Rabbii isaa biratti bakka qabu, nama kabajaa guddaa qabu. Inni kun Abdullahi ibn Mas'uudin radiyallahu anhu hin kabajaani, of dura aansaani. Gaafa tokko, ذات ليلة، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر يتفاوضان في أمر المسلمين. عمر akkas jedha: Gaafa tokko ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam mana Abu Bakr ture. Amrii muslimtootaa osoo mari'atanii, akka har'a muslimni bakka tokkotti nyaatamu, inni tokko rafee bulu, bakka tokkotti miidhamu, bakka tokkotti nagaan jiraatu, amriin obboleessa isaa, amrii muslimootaa isa yaachifne, akkana osoo hin ta'in, ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam jaa'a rahmatan lil'aalamiin, rahmata addunyaatiif waan dhufeef, amrii muslimtootaa mari'ataa ture Abu Bakrii wajjin. Halkan mana Abu Bakrii ba'anii yeroo masjida isaanii bira ga'an, كان رجل يقوم ويقرأ في المسجد. Masjida keessatti sagalee namicha Qur'aana qara'uu wayii dhaga'ani. فقام يستمع إليه. Dhaabbatee namicha kana qaraatiin isaa itti tolee, akka har'a Qur'aana namni caccabsee balleessee, namni hundi inni beekuuf inni hin beekne inni wal qixxaatee jedhu kanaa miti. Qur'aanni lazzaa qaba, Qur'aanni ahkaama qaba. كان عبد الله بن مسعود يقرأ. Erga Abdullah ibn Mas'ud kan inni qara'u kana masjida keessa dhaabatee qara'a. Ergamaan Rabbii dhaabatee, ala dhaabatee isa caqafata. Erga osoo ergamaan Rabbii isa dhaabbatanii isa caqafatanii, Abdullah ibn Mas'ud salaata sana xumuratee, فبدأ يدعو الله سبحانه وتعالى. Harka isaa ol fuudhee Rabbii isaa kadhachuu eegale. فأمن رسول الله صلى الله عليه وسلم على دعائه. دعاء isaa kan ergamaan Rabbii aamin isaa jedhan. Kana qofaa miti, سل تعط, irra deddeebisanii kadhadhu, Rabbi siif kenna, kadhadhu, Rabbi siif kenna jedhan. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'uudin du'aa isaa aamin jedhaniifi, Rabbi si awwaataa, kadhadhu jedhaniin. Umar isa gammachiisee, akka har'a namni gammachuun obboleessa isaa isatti dhukkuba ta'u, isatti yaaddoo ta'u, gaafa namni hisdii keessaa fixate, gaafa Islaamummaan hisdii, waanyoo, jibbaa, zulmii nama keessaa qulqulleessite, namni akkasi. والله لأغدون إلى ابن مسعود وأخبره. Waan kana, waan ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam isaa godhan kana, dhaqee bor Ibnu Mas'uuditti himu malee hin dhiisuu jedhe. فلما غدا إليه سابقه أبو بكر. Umar ganama yoo inni Ibnu Mas'uudin bira dhaqu Waan kanaan isa gammachiisuu bar ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wasallam du'aa'ii kee aamin jedhaa ture. Kadhadhu Rabbi si awwaataa jedhaa ture. Kanaan gammachiisuu yeroo inni dhaqu Abu Bakr bira jiraa jedhe. Umar radiyallahu anhu. Guyyaa takka kaana haza saxaabiyyu aljaliil yaquumu bi'arafa. Arafa dhaabata Umar hajjiidhaaf Arafa dirree Arafaa jira. فأقبل إليه رجل وقال له إني جئتك من الكوفة عن كوفة مقالة جدمت عراق الرابية عراق كوفة الران ست رفا عند رجل يملي المصاحف عن ظهر قلبه بي نمتي مصحف كبجما كان قرآن كان قوم يسأل قرأ أتشين ست رفا بكم سكا اتين أفداد نيمتي beekumsi kan Rabbiiti. Umar jechi kun isan gammachiifne. فغضب غضبا لم يغضب قبله مثله jedhani. Aarii takka achi dura aareen beekne Umar aaree man huwa. Eenyu nama takkana jettuun kun zabana itti ilmiin of dhaadan zabana namni ilmii Rabbi isaa kenneen of dhaadan kana keessa illee geenyeerraa jedhee Umar man huwa. Eenyu namni kun jennaan faqaal عبد الله بن مسعود إني عبد الله بن مسعود يجد إن مج فقال هو أحق بهذا الأمر وقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستمع لقراءته وقال عبد الله بن مسعود إرجمان ربي إسا كبجورا إرجمان ربي بك إسا كنورا إرجمان ربي بيكم سادي بك كنورا قراتي إني قرأ caqafataa ture jedhan jedhee itti himeen. يقول عبد الله بن مسعود فوالله الذي لا إله غيره ربي لمن تان اتككدي ما نزلت آية في كتاب الله إلا وأنا أعلم آية تك قرآن ربي كي ستبؤين بيكو أن بك سين اتبوتي سبب سين اتبوتي بيكاجر عبد الله بن مسعود سانما وجن والله لو سمعت أحدا أفقه مني وصونا مني تكا وانا نبيني بيك جتشو أجئ بك يابين اتنما في الدو بك في الإدجي كان الرأتو بك يابين نما جيسو دن ديسو يوتا إيه لكيني سرابر الراجل حتى نمني وانتو كوبيك جنان حتى مكاوي أرغتي جنان bakka wa'ii sadarkaa wa'ii argatee jennaan beekaan addunyaa kanaa isa. Abdullah ibn Mas'ud kan ayata ergama Rabbi sallallahu alayhi wa sallam ragaa isaa ba'anii kan ayata Qur'aana Rabbi sahaabota biratti qara'uuni lafziidhuma Qur'aanaa asii oofanii garanaa suuraa garanaan garanaan baasuu qofaa miti. Ahkaama isaatii wajjin fiqhii isaatii wajjin waan silaa Qur'aana keessatti walitti qabame hunda isaa wajjin baran isaan kanumaa wajjin wallaahi osoo namni waan hin beekne wa'ii narra beeku jiraate dhaqeen isarraa baradhaa jedha. يقول الله تبارك وتعالى وفوق كل ذي علم عليم beekaa hundaa ol iyyuu beekaatu jira jedha Rabbiin keenya. Namni gaafa nama tokko beekaa tokko gad deebisuu barbaade gaafa hadaaraa tokko diiguu barbaade gaafa biyya tokko qancarsuu barbaade nama beektu irratti xiyyeeffataa jedhan. Beekaa nama waa barsiisu nama waa beeku hayyuu biyyattii sana waan isaan irra jiran beekumsa isaan qaban waan isaan kuufatan waan isaan aarsaa itti kaffalan waan isaan itti xaarsan kana zeeroon isaanii baay'ee isaan isaan tuffata akka dhaloonni isaan tuffatu akka dhaloonni wayittuu isaan hin herreegne godhaa jedhan. Umar gaafa tokko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nama wayitti dhufee uffanni isaa koomee isaa irra gad darbee jira. فقال له ارفع إزارك uffata kee kana gabaabsi Kiyyoo keerra gad hin deebisin. Sunnaan ergamaa Rabbichaa gabaabsuudha dhiiraaf jedheen. Namichi itti garagalee Abdullaahi ibn Mas'uud laale. Abdullaahi ibn Mas'uud kaana rajulan nahiifan jiddan. Nama baay'ee qal'aadha. Uffannoo irra hin dhaabatu ture. Yaa ibn Mas'uud kan keeyyuu kiyyoo irra gad darbitee jirtii atuu dura ol deeffadhuu jedhe. Fasami'a Umar, Umar kana dhageenyaan namicha sana waamee garafee jedhan. Akkamitti nama beekaa akka Ibn Mas'uuditti, nama hangana beekutti, nama ergamaa Rabbichaa biratti bakka qabutti deebiin akkasii itti deebi'a jedhee Umar waamee alangeen isa garafe jedhan namicha kana. Akka waan haddii irra dhaabuu godhee. Li'annahu kalimaan beekaatti deebisan akka qabdi. Bakkas qabdi. Abdullahi ibn Mas'ud qal'aadha. Ija nama hin guutu. Dhaabatti gabaabaadha. Walaakin Rabbi biratti wanni kiiloo kaasu lafee miti. Rabbi biratti foonii miti. Rabbi biratti ammam yabbattaa, ammam geessa, ammam dheerattaa, ammam gabaabbattaa. Inni kun waan asitti wal safarani safara biyya duniyaati, safara biyya aakhiraatii miti. Namni Rabbi biratti kan kiiloo kaasu amma iimaana isaati, amma rahmatummaan keessa jirtu, amma iimaanni keessa jirtu, amma namummaan keessa jirtu malee madaala nu har'a waliin geenyu kun hundi isaa aakhiraatti zeeroodha. Gaafa tokko irtaqaa ibn Mas'ud alaa nakhli, nakhli irratti ol ba'ee achirraa guura jedhan. Bubbeen dhufee inkashafa an saaqayhi, qaama isaa miila isaa kanarraa uffata inni uffatee jiru bubbeen irraa kaaftee warri lafa dhaabatan jiran laalanii hangam akka qaamni isaa miilli isaa kun qallatu arganii kokkolfanii jedhan. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, ergamaan Rabbii waan jedhaniin, atadhakuuna min saaqay ibnu Mas'uud, qal'ina qaama Abdullahi ibnu Mas'uud sanatu isin kolfisiisa? Wallaahi huwa athqalu cinda Allaahi min jabali Uhud. Rabbi biratti gaara Uhudii isin argitan guddicha kana, gaara hangana ga'u kanarra miila isaa tokkichatu Rabbi biratti miizana kaasaa jedhani. Dhugaadha. Qaamni Abii Jahal gabbataan bareedaan ifaan sun homaa hin fayyadne. Qaamni Abii Lahab warri zaataan fagootti nama sodaachisan homaa takka isaan hin fayyadne. Kana biyyeeti irraa fixa. Kun gahee biyyeeti. Abdullah ibn Mas'ud kaana mujaahidan wa shujaahan baasilan laa yakhaafu wa kaana awwala man jahara bil Qur'aan. Namni ba'da ergamaa Rabbiitii sallallahu alayhi wa sallam Qur'aana kana Qurayshii dhageessise isaa jedhan. Guyyaa takka bakka walitti qabamanii taa'anii jiranitti, maaliif da'awaa kana Qurayshiin hin geessan? Qur'aana Rabbiin qajeeluma dhala namaatiif fide, qajeeluma ilma namaatiif fide, akka namni itti qajeeluuf fide kana maaliif isaan hin geenyu jennaan, Abdullahi ibn Mas'ud anatu isaaniin ga'a jedhe. Gosatti hidda dhalootaatiin isaan keessaa miti Abdullahi ibn Mas'ud. Bakka biraatii dhufe abbaan isaa. Kanaaf lakki, ati dhaqxee isaaniin hin ga'in, nama sirraa dhowwu hin qabdu, as keessaa fira hin qabdu, ummanni kun ummata fira hin qabneen roorrisanii, ummata miskiina daangaa itti darbanii, ummata adliin keessaa godaante, ummata namummaan keessaa fe'atte akka hin taane si godhanii dhiisi jennaan, Abdullaahi ibn Mas'uud of qabee bakka isaan wal ga'anii jiranitti erga aduun baatee ol siqxee lafti guyya'ee bakki isaan Ka'abaa jiran walitti qabamanii ta'anitti itti dhaqee maqaama Ibraahim bira dhaabatee fuulaan isaan itti deebi'ee fabadaa yaqra'u alayhim bismillaahi irrahmaani irrahiim arrahmaan allama alqur'aan khalaqa al-insaana allamahu albayaan aayata jedhu itti qara'e. Hattaa balagh fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Ni'maa Rabbii keessanii kamitti kafartan? Ni'maa fayyaa moo? Ni'maa aqlii moo? Ni'maa qilleensa gaarii moo? Ni'maa gurraa moo? Ni'maa ijaatti moo? Ni'maa dachee gaarii moo? Ni'maa lafa gaarii kamitti kafartan? Maaliif Rabbitti kafartan? Maaliif kijibsiiftan? Kan jedhu yeroo inni ga'u yaqra ba'da maa unzila alaa Muhammad innillee gowwoomfamee karaa badee namni gaafa karaa irra hin jirre hundi namaayyuu akkuma isaa waan karaa badee nama se'a. Namni waan gaarii irra hin jirre hundi namaayyuu wama inni hojjetu waan hojjetu se'a. Inni karaa badee jira, sheyxaana fudhatee jira jedhee jedhanii itti ba'anii gosa gosaan isa reeban Ibnu Mas'uudiin radiyallahu ta'ala anhu. Waggaan ture Ibnu Mas'uud radiyallahu anhu kaana yufti sahaaba sahaabota keessatti haga lubbuun jirutti namni fatwaa godha. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam nama hundaafuu ragaa ba'aniifi nama hedduudha waan Rabbi isaa kenne ragaa ba'aniifi Mucaadh ibnu Jabal waa'ee haraamaaf halaalaa beekuu yoo barbaaddan Mucaaz ibnu Jabal gaafadhaa jedhan. Faraa'ida Zayd ibnu Thaabit Qur'aana qara'uu yoo barbaaddan khuduu haadha alqur'aana min arba'a jedhan riwaayaa Abi Daa'ud keessatti Qur'aana kana baruu yoo barbaaddan Qur'aana beekuu yoo barbaaddan Qur'aanni akka hin taanetti hin baratamu Qur'aanni bakka hin taanetti hin baratamu Qur'aanni nama hin taane irraa hin baratamu Qur'aanni kun Rabbal Aalamiinaa irraa samaa'iidhaa dhufe Kanaaf Qur'aana kana nama afur irraa baradhaa jedhan. Mucaadh ibnu Jabal, Saalim mawla Abi Hudhayfa fi Ibnu Mas'uud irraa baradhaa jedhan. Hunda isaaniitiyyuu hin qoodaniif. Namni waan Rabbi isaa laaffise, waan Rabbi isa dandeessise qaba. Abdallah ibn Mas'ud jiruu isaa hanga lubbuun jiraate ulamaa keessatti sahaabotaaf fatwaa godhaa isa kaan barsiisaa ture. Gaafa tokko Umar aakhira khaliifummaa isaa keessa nama lama Kuufatti erge Madiina irraa. Waqaala lahum yaa ahlal Kuufa yaa warra Kuufaa nama lamaan isinitti erge. Inni arsaltu ilaykum Ammaaran amiiran Ammaar ibnu Yaasir hogganaa keessan akka isin bulchuufan isinitti erge. Wabnu Mas'uud waziiran wa faqiihan Abdullah ibn Mas'ud ammoo beekaa keessan, aalima keessan, hayyuu keessan, nama isin irraa barattan, nama itti isin fatwaa gaafattan, nama isin amrii diiniif duniyaa keessanii irraa barattan godhee isinitti ergeera. Wa aathartukum alaa nafsi osoon ofii itti hajamuu, ofoon osoon ofii isarraa barachuu hajamuu, Of dhiiseen isinii filadhe Ibnu Mas'uudin jedhe Umar radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud seenaan isaa jireenyi durii sun jireenyi jaahiliyyummaa islaamummaan gaafa islaamummaa seente Jireenya gadaantummaa san, jireenya gadadummaa san, jireenya dhiphinaa, dhiphinni guddaan dhiphina sammuuti, dhiphinni guddaan dhiphina iimaanaati. Dhiphinni guddaan Rabbii si uumte dhiiftee makhluuqaaf gadi jechuudha. Makhluuqaaf gugguufuudha. Fuula kabajamaa Rabbi kabajee ol qabe kana makhluuqaaf gadi qabuudha Khaaliqa dhiiftee. Abdullahi ibn Mas'ud gaafa Rabbi kabajaa isatti godhu, gaafa Rabbi isa filatu, Rabbiin haala kanaan islaamummaa isaa qoodee qooda addunyaa irra hin jirre isa badhaase. Radiyallahu ta'ala an. Jiruu isaa halkan osoo ibaadaan dabarsuu, guyyaa osoo dirree waraanaatti dabarsuu, qabsoo keessatti barsiisummaan osoo dabarsuu addunyaa kanarraa deeme. Radiyallahu ta'ala anhu. Kanaaf dhaloonni akka ta'u qabu beekuu barbaadu waa'ee isaanii qorata, waa'ee isaanii barata, waa'ee isaanii hubata. Gaafa sana maal akka ta'u qabu, garam akka deemuuf eessa akka deemu hubata. Rabbiin keenya warroota waan dhaga'anitti fayyadaman nu haa taasisu. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.